Waa'ee koo maal si galche ani ofirran jira. Boolla naaf qotu malee hin qabdu hojii bira. Kolfuunis mirga kooti. Yoon barbaade immoo boo'uun. Akka leencaattis deeme akka bofaattis loo'uun. Gammachuu kootti qoosta gadda anaaf weennaa ta'a. Ifatti fira kooti dhoksaan diina koo taata. Ol galtee gadi baatee kan maqaa koon daldaltu. Kiyya cinqamuu dhiiftee waa'ee kee maaf hin bartu. Salphadhee gadi ta'ee dhufee harka kee laalu. Raaree keessatti kufee lubbuu kiyyaa abaaru. Ofii haaraa uffattee anaaf moofaa hawwita. Dudduuba kiyyaa kaattee oduu sagal darbita. Oduu darbachuu miti yoo facaasteeyyuu jeetti. Ani akka joobiraa fagoodha naannoo keetti. Uu jettee maraattee funyoo fudhatta malee. Deemee mana koo dhufa kabajni daddabalee. Jabaadhumaan na dhibe qoti qotaa jiraatta. Dudduuba kiyyaa deemtee gaarii naaf ta'u ilaalta. Garuu yeroo keen gubin waa'ee koof saaqxee galmee. Duddaaf garaa taaneerra waliin agarru lammee. Abeet yaa nama kana. Gaafa hundaan sitti tolu inaaffaan karaa cufa. Gammachuu keen hirmaatu awwaalcha kee immoo dhufa. Uffanni uffattullee gaafa sirraa addaatu gadi bu'uu kee malee ol ba'uu kee hin jaallatu. Nama jechuun bineensa kan bifni isaa dhokata kan afaanin si kuulu keessatti summii baata. Biyya lafaa kanarraa ulfaataan kiiloo hin qabne du'ullee kan miliqu bakka hawwaalaan dhaqne. Maalummaa dhala namaa tilmaamuun baay'ee cima. Mee qalbii naaf ergisaa waan xiqqoon sinitti hima. Nama namummaa isaatiin kabajiitii jaalladhu. Garuu raachi siqiitii of ta'iitii jiraadhu. Hiriyyaa gaafa rakkoo miiltoo gaafa badiisaa. Wabii waan madhaa'ootii akkam godheetan dhiisaa. Jettee waan yaaddu taanaan ofii keef qotte awwaalaa. Jabaadhu yeroon qabu dubbachuuf kana caalaa. Waa tokko sitti himu. Diina koo ta'uu kee ani qaatan bare. Afaan kooti baaseen hin dubbanne malee. Deemtee akka dhuftes faayidaa barbaacha. Dafqa ani buusu guuttachuuf garaacha. Lubbuu kiyya jettee yoonaaf baastu maqaa. Hin dubbanne malee beeka dhugaa waaqa. Guyyaa fira halkanii waan biraa. Ani kanan beeku ati kanan beekne waan baay'eetu jira. Diina koo ta'uu kee kanan dhokseef dhiisee. Anarratti boontaa haayyuu si taasise. Ilaami akka gootu eeboo naaf hin baatin. Nan argadhaa jettee muka gogaan nyaatin. Kana nyaatta. Biyyee nyaatta. Mana tokkummaa diigdee kan hammina labsitu. Taa'itaadhaan da'attee ola deemaa cabsitu. Daa'ima duuba keetiif inni qottu hawwaala. Rabbi si haa abaaru kanan siin jedhu caala. Warra jaalalaan bulu kan summiin gargar diigdu. Obboleessa kee miidhuuf kan eeboo baattee fiigdu. Summii facaasuu malee kan hin beekne waan gaarii. Salphadhu gadi ta'i argami of abaari. Hifti guyyaa bulluqu sitta ta'u callamaa. Hojjettus gadi ta'i afi dudduuba nama biyyee nyaadhu. Karaa koo kaayyoo irratti gaafa taatu sakaallaa. Irra keessa koo laaltee naaf laattus maqaa faallaa. Boolla waa'ee koof qottu gadi hin fageessin badaa. Dafqi baay'een fagaatu abbaadhuma barbaada. Ani gaarattan ba'a yookaanis gadi bu'u. Amman jiraadhe malee hin beeku guyyaan du'u. Eessaan balleessuu jette naaf hin barbaadin udhaa. Amma fedha waaqayyoon lafa kanarra tura. Dachee kana gubbaarraa arra balleessuun qabaa. Jettee sababii kootiin qopheessaan oliin dabaa. Yaanni namaaf kan waaqaa walirraati halaala. Summii baadhatteen kaatiin gaarii facaasu caala. Liqimsi kana.